Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. As-salatu was-salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliiman kathiira. Guyyaan har'aan tanaa April guyyaa 20 bara 2025, yeroo amma duraa kitaaba ulamaa'iidhaaf jennee isin gaafannee turre, bakka adda addaa irraa namni tokkos Siyaatil Ameerikaa irraa kitaaba 40 nuu bitee, namni tokko 28, namni tokko 28. Xalayaan ani irra barreeffadhee isiniifin gabaajeessa jeesanii bakka fagoo deeme hin irraanfadhe. San ammoo amma dura waan isin argee jiruuf ni beeytanii. Amma kitaaba yeroo takka bakka galma dargaggoo keessatti amna sa'aa 3 fi cinaarraa dhufanii kitaaba Tafsiir al-Muyassar akkasitti ummataa hirree turre sheekkotiif jechuu. Arraan tanaas kitaaba gaafa san 83 nu hafe jennee turre kaayyannee deemnee, eega Ramadaana baafanne guyyaa arraan tanaa kana walitti deebinee kitaaba biraatiis ka obboleeyyan keenya nuu bitanii jira, Noorweey irraa, Suweedin irraa ka nuu bitanii jira. Maqaa xalayaa san irratti hin qaba. Namni tokko gartee kitaaba 10 nuu bitee, mucaan kiyya tokkollee ni gaggabaa, du'aa naa godhaa jee. Ulamaa'iin booda du'aa ni gootii fi amma kitaaba kana waan yeroo hin qabneef jecha barnootaaf deema. Ammaasiis kitaaba kanarraa sheeyni isaan barsiisuus qophaawee jira. Kanaafuu inshaa Allah gara hirmaata kitaaba kanaatti deebina. Nu hordofaa isiniin jenna. Kitaaba kannaa namaa, maashaa Allah, warri kitaaba tafsiira bareedaa kana sheekotii teenyaaf bittan, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Hanga hafe hiruu jalqabnee jirra nuti. Akkana gargaara, namni biraalleen seenaa gargaara. Sheeynummaan har'aan deemu ati dhiheeysiif. Maashaa Allah, kunoo kitaabni isin bittan, yaa jara keenya, yaa warra Ameerikaa keessaa Siyaatil jirtan, ka Kanaadaa jirtan, ka Awustiraaliyaa jirtan, kitaabni isin ummata keenyaa bittan, sheekotii bakki isaan irraa walitti dhufan, ka sa'aa 3 deemee dhufee jira, ka sa'aa 4 deemee dhufee jira. Kitaabaas ni jalqabna irraa jedhanii, sheeyniniis kunoogaa qophaahee isaaniif dhufee, akkasitti kunoo kitaaba Tafsiir al-Muyassar jedhamu kana amma hirmaata hanga hafe itti seennee jirra. Viidiyoon tun hogguu isin geesse akka gaaritti daawwadhaa. Kuni kitaaba keessani. Warra saffii keessa jiru. Saffii keessa jirtanii hoo? Keessa jirtanii? Lakkoofsa keessa jiru. Keessa jiru. Achi dhaqaa dura, sheekh gama sirraa jalqabaa kottaa. Hoo? Egaa dhufte kana. Namuu lakkaa'amee jira. Maashaa Allah. Akkas egaa viidiyoo kunoo harka kitaabni kun kitaaba Rabbii tafsiira hiikaa Quraanaa jechuu, kitaaba Arabiidhaan ka tafsiiraati jechuu. Afaan Oromootiin gaa sheekha qaraayisuutu hiikaa fi akkanatti hiru jirra gaaboo. Maashaa Allah. Araddaa 49 irraa walitti dhufanii, uummanni biraa kan amma dura harkatee mana kana keessa guutu, masgiida Rabbii kana keessa booda yoo Rabbi jedhanii arkitan inshaa Allah. Dabale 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 jika. Si hujan kap. Firize apa? Maashaa Allah. Warri kitaaba uummata keenya ka baadiyyaadhaatii bittan gammadaa har'a. Warri uummata keenya ka baadiyyaa tii bittan, kitaabni kun walilleen gahu haa ta'u immoo, maashaa Allah. Sheikh Sheikh Maruf. Huna kitaaba kanaaf. Sheikh Maruf. Amma gaa asirratti warra amma isin agartan kana malee warra karaa yaa'ee dhufaa jiruutu jira. Sunis kitaaba booda isaanii kanninaa jedhanii lafa fagoo irraa deemanii dhufan. Bargaa baadiyyaa hogguu jedhan, baadiyyaa bariyaa obboleessoo, subhaanallah, ummanni keenya baadiyyuma jiraami. Kanaaf inshaa Allah warri hin fudhatin hedduutu hafe, isaan kanaaf fannuudhaafi. Baarakallaahu fiikum, arkaagaa. Yaa ummata keenya, warri kitaaba ulamaa'i teenyaaf bittan, kunoo kitaaba akkanatti fudhatanii ol qabaa jiran. Kitaaba Tafsiirul Muyassar. Jarri kun hundinuu warra kitaaba kana gartee ijoolleedhaas qaraasisu, ifiifillee gartee ida'achuudhaa yaa'u. Kunoo laal, sheekotii jechu harkaa. Amma boodallee abdii guddaa isinirraa qabnaa. Kitaabban biraallee ka isaan qara'uu fedhanii jira. Kitaaba Usuulul Iimaan jedhamu sheekotiin tun qara'uu barbaaddi, gaafataniiti jiranii. Inshaa Allah, yoo Rabbi jee, kitaaba Usuulul Iimaan jedhamullee, yoo Rabbi jee, kitaaba toohidaati qara'uudha fedhanii. Hunoo dila isaanii ni arkitanii. Amma warra masgiida keessatti hafee jira bara akkaan isiniin jee, araddaa 49 irraayi nama hanga tokko tokko yaaman malee. Yaa obboleessoo, bar dubbiin waan ajaa'ibaati. Araddaa 49 irraa jechuu mataa walii qabachuun ulamaa'ii teenyaatis dirqama, karaa tokko yaa'uunis dirqama. Amma kitaabni isaan fedhan kitaaba Usuulul Iimaan illee nu ida'aa jaan. Aboo, akkasumaami kitaaba Usuulul Iimaan barbaaddaniimi, kitaaba Usuulul Iimaan tafsiira kana biratti qaraanaa jedhanii. Tanaafuu inshaa Allah gaa viidiyoon teenya kun isin haa geessu. Sunana, sunana. Hogguu kana fixanii suni. Tanaafuu inshaa Allah, yoo Rabbi jee, Rabbiin gartee gaa isin haa barakeessu. Booda ulamaa'intu du'aa isiniifi gooti. Isin warra ulamaa'ii teenyaa kitaaba bitee biyya fagoo teessanii, maashaa Allah, keessaa'uu ummanni keenya kan Ameerikaa jiru jechuun nama Ameerikaa deeme kafretti beeynaa mintu. Kunoo akkanatti kitaaballee nu bite. Rabbi ilmaan isaanii ilmaan barakaa Rabbi haa godhu. Isaan illee Rabbi warra barakaa Rabbi haa godhu. Rabbi isaan haa gammachiisu. Inshaa Allah gaa amma gara masgidaatti yaa'anii, mee du'aa'ii takka ummata kitaaba bite kana. Ummanni kun beeki, quraaniin gana jiraa bara. Warri quraana 600 fi wahi quraanninuuyi warra quraana kana bitee jira jechuudha. Kanaas wiliidha arkuu ta'an isaan. Warra kitaaba afaan salaataa firii 900 bitee jira jechuudha. Barattootaaf jechuudha. Kanaas wilii hogguu barattoonni walii qabame bifa kanaan, yoo Rabbi jedhee, barattootaas viidiyoo isaanii ergina. Amma mee du'aa'ii gabaabduu ta daqiiqa lama lamaa Sheebbaar dhimma Islaamaa kan magaalaa tanaa araddaa afurtaa aanaa kanaa jechuudha. Aanaa kanaa nama gartee jabaa sheeka ajaa'ibaati. Du'aa'ii bareedduu takka gabaabsee daqaquma lamatti taan hogguu gattaa'an du'aa'ii asinii godhani. Sheeka, du'aa'ii gabaabduu godhaame. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Obboleeyyan keenya kan ala jirtan, kan keessa jirtaniis, warri gartee mallee gaa akkanatti ummata kana isin qeessee waan kana hojjetee ummata kana gartee mallee akkanatti gammachiise, Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isaan haa gammachiisu. Gurguddoo Rabbi haa kennuuf. Rabbi umrii isaanii gartee Rabbiin haa barakeessuuf. Warra umrii isaanii barakaa Rabbi haa godhu. Ilmaan isaanii ilmaan diin Rabbi nu haa taasisu. Jireenya isaanii jireenya gaarii Rabbi haa taasisu. Rabbi warra umrii dheeratee gartee khayrii duniyaa akhiraa Rabbi walitti haa qabuuf. Rabbi walitti haa qabuuf. Ganaallee hangana daran ummanni keenya, ummata keenya gartee haamilee qabu, amma hanga tokko araddaa raayayyaamnee immoo waliif finne malee, warri haamilee qabu ka ol ka'anii dhaabbatanii isin eegan nama meeqaata kumaatama. Alhamdulillah, Rabbi isin nuuf haa jiraachisu, jiruu bareedduu Rabbi haa jiraachisu, akka nu jiraachisu ولا ذلك بحق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Warra اللهم صل على محمد. Warra kitaaba، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warra kitaaba kana isin harka kaaye hunda kitaaba guyyaa qiyaamaa warra galme mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa taasisu. Hormaata isaan horan hunda hormaatiin Rabbi haa godhuuf. Rizqii barakaa qabdu Rabbi isaaniif haa kennuuf. Nabi Muhammadii wajjin sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa Rabbi haa kaasu. Orma kitaaba kana ulamaa'ii harka kaaye kana ilmaan isaanii hunda ulamaa'ii Rabbi haa godhuuf. Rabbi haa godhuuf. Rabbi haa godhuuf. Isinillee warra kitaaba kana qoma qabatu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arragaa, maashaa Allah, sheeyni keenya ka isiniif if qopheessee ummata kiyya niin qaraayse jee, Sheekh Ahmad Watarii fi Sheekh Aadam Tuulaarraa nama ilmii akka gaaritti fuudhee, arra kunoo Sheekh Muhammad Ziyaad qophaa'ee ummata kiyya kana niin qaraayse je'ee torbaanirraa guyyaa tokko isiniif kan if kanne, isinis araddaa fagoorraa dhuftanii akka barattan je'ee karoorri hojii kaayamee, isinilleen dheengadda nu barsiisii jettanii. Sheeyni kun nama afaan Arabaa yoonii fi bade deebisu tokko jechuu, nama afaan Arabaa yoo bade deebisi jedhu namuu ni beekaaf. Akka sheeyni kun eega Shee Ahmad Watarii arraan tana kitaabban sunanaa hunda fixee, logaa Arabiidhaatis fixee. Laal dhageeffadhaa. Kitaaba inni amma sheewwatan irratti oofaa jiru kitaaba Muwaxxa isa qofaatu oofuudha jira. Isa qofa, Allahu akbar, Beehaqii. Muwaxxii duraan fixe kitaaba Beehaqii isa qofaatu shee'ammoo watan irraa oofu jira. Allahu akbar. Sheekan biraa atummaan nu muxaalsisi janiiti hoggaa dura galgala achitti dhiyaatan isaan muxaalsisa jechuudha. Isaatu irra bahaaf sheekanuma keenya kanaawu. Nama sheeyni abbaa fedhee hogguu dhufe nahawii sheeka gamee bakka kanatti nu katabifaa jaaniini sheeyni katabaaf. Allahu akbar hin jettanii. Loga Arabii, afaan Arabii hogguu namnichi dubbate qat hundasaa birki birkitti as kaahu jechuudha. Nama dhugatti ka gaariitti baratee biyya teenya tana keessatti namni loga Arabii ka gaariitti ittiin beekama. Sheeka keenya Rabbi rahmata haa godhuufi, Sheekh Alii Shuneedha, Jannatul Firdaus Rabbi haa kennuuf. Nama biyya Masrii Qaahiraa keessatti, Kaayiroo keessatti Araba diddiimaa san, Araba Masrii maasiis halaqaa logaa Arabii kan afaan Arabii barsiisu ture, Rabbi rahmata haa godhuuf. Eegasii namni nu hafe karaa afaan Arabaatiin kanamuu quudheefi ah yaa sheeyni keenya kun nu hafe, namni silaa odoo irraa fuudhee ja'aa jiru. Ka ammaas sheekkan hadiisa qaraa'isan isa tuqatan malee hin deebine malee warri logaa Arabii barbaadu. Shee Maamaziyaat kun olaaltanii argitan. Isiniin qaraasisaa torbaan irraa guyyaa tokko ganama subiirraa jalqabee hanga gartee sa'aa 5 taatu isiniin qaraasisaa je'ee qabee jira. Uummanni keenya haala jirulleen haa arku. Namni ilmiin jijjiirama. Sheekaa aqiidaatiin maasiis. Nama sheewwatar akka gaaritti garteetti amanee sheewwataruuhu yoo hunoo hoottu, yoo isin gartee barbaaddan sheewwataruu dhufee isin laalu ta'a. Insha Allah isallee Rabbiin gartee gaa warra ummata kana ceesisu Rabbi haa godhu jenna. Du'aayii gabaabduu daqiiqaa 1 sa'aan nurraa kutee mobaayilli kun kaameraa waan qabnu ma dura. Kaameraan keenya wanniidha. Amma mobaayiluma kanaan tartiiba. Sallallahu alaihi wasallam. Warra fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra alaa, warra gartee ummata keenya ka Islaamaa ka kitaaba kana isin harka naqe kanaas rizqii Rabbiin gubbaan haa ida'uuf. Maatii isaanii illee diin tabartu Rabbi haa godhu. Akhiratti illee warra milkaa'ee Firdawsii harkatu Rabbi haa godhu. Isin illee warra kitaaba kana gartee itti fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Nullee warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Ilmii keenya tabarrellee ta faayidaa Rabbi nu haa godhu. Akkasi sheekota keenya gurguddaa maqaadhaan akka watarkana warra dhaalu Rabbi nu haa godhu. Warra bakka isaanii bu'ee akka isaaniitti odootuma qaraayisuu umrii isaanii fixu Rabbi nu haa godhu. Jannata keessatti gartee warra wal arku Rabbi nu haa godhu. وعلى ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Gara darsii deebina amma. إن شاء الله karaa qaraatii deebi. Darsii eegalleeti. Kunoo gaa ummata keenya, maashaa Allah, Quraana kitaaba tafsiiraa kan isin gartee ummata keenya ulamaa'ii tanaa bittan amma sheeyni qaraasisutti jira. Kitaabuma san kunoo barsiisuu jalqabeeti jira. Kunoo kanatti quba qabaadha. Kitaabninis kunoo kitaaba kan isin laaltanii arkitan kana, maashaa Allah, akkana gaarii kunoo qara'utti jiranii. Tawxiida irratti marsaa ahkaamaa wajjin. Gariin ulamaa'iidha waa sabab qabaa jedhaniitti tafsiir godhan. Ka gariin garii keessatti tafsiira godhan. حلال حرام محكم متشابه بشير نذير قصة عزة مثل يعني سبب. Hanifa keessaa qaba jedha. Laakiin guddaa Qur'aana Kunoo gaa kitaabuma kana qara'u jiranii. Tawxiida aqiidaa irratti Maashaa Allah. durattis wayaata kana irratti hedduu xiyyeeffate. كما أن أكثر سورة. Aakhir suuraan boodaa suuraan aakhiraa fi Masgida keessa qara'u jiru. ولذلك هذه السورة، سورة الفاتحة، سورة الفاتحة تشتمل على عقيدة التوحيد. عقيدة توحيد التي مرستين توحيد سدين، توحيد الربوبية نقبدي، توحيد الألوهية نقبدي، توحيد الأسماء والصفات نقبدي سورة. ولذلك تسمى القرآن العظيم. قرآن قد جتة تناجي. Maaliif? Quraanni guddaan isaa, gara guddaan isaa يركز على التوحيد، aqiidaa irratti waan rakkazuuf, waan xiyyeeffatuuf, tanaaf suuraan tuni القرآن العظيم jaamte jechuudha. Kanaaf isin masaanii wanni jaamtiin salaata keessatti deddeebitii jedhan maqaa isiidha سبع المثاني، torba deddeebituu taate. Torba wanni jaamanteef ayata isiidhaatiif torba jechuudha. Kanaaf jecha adii kana idaafaa kanaaf ismii kana Allaatti idaafaa godhamuu kanaaf idaafaa istigraaqiyaa jenna. Idaafaa istigraaqiyaa jenna. Kanaaf maqaa Rabbiimaa maqaa Allaatiin eegalaa miti. Maqaa maqoota Rabbiitiin eegalaa jenne. Maqaa Rabbii qofa Rahmaanis, Rahiimis, Aziizis, Jabbaaris maqaa Rabbii sabatanii sagalfaa qabatan jechuudha. حال كونه متفرقا بكل اسم من أسماء الله تعالى 99 maqaa Rabbii 99 kan barqaa barbaadu haalaan ta'een eegalu. ومن المفسرين من يقدر الأمر بصفة الأمر. تغير منه صفات وتقول جل قدر جل بسم الله وقال قولوا بسم الله ولا يمكن.